waggaa hedduun beekaa. Ammatu nuun kaane macaafa keessa duuka seennee jechaa jiraanuu malee. booddee ijoolleen keenya nu lolus ni galee yoo nu macaafa du'u isaan beeknu amma fakkeenyaaf ani barsiistuu macaafaa beeti ati ijoolleen keenya nu lolooto hin taane yoomiyyuu taanaani waaqayyo sodaadhu nama sodaatin. Waaqayyo sodaachuu fayyaa nama sodaachuun gaariidha nama nurra gurguddaa waaqayyo sodaachuu fayyaa nama sodaachuun gaariidha nama nurra gurguddaa waaqayyo sodaachuu fayyaa nama sodaachuun gaariidha nama nurra gurguddaa waaqayyo sodaachuu fayyaa. Maalidha ijoo? Maaltu seenessa? Manni keenya gubatee biqiltas. Maal jettee? Mana irratti gubannee bulan ijoolleen bara. Maal amma kun akkanatti wajjin rakkanneeti kun lallabi jennee jettee lallabdu as teesseetumaan hin dubbadhu jetteen maal jedheen isa lallabi jedheen malee. Dhugaa lallabi jechuun koo hanga carraa biyaansi nama meeqas hin jala jira ustaaz? Nama 800. Nama 800 laalaaga. Asii amma nama 8 nama amma kanaatti lallabdi jechuudha. Hayyee beeti mo'itti godhadhu dhugaa nan jeekin amma duunna jala dubbannaan dhiiseen ba'an. Ishi. Mo'itti godhadhu thank you. Waan gaafii isinitti ta'e ustaaz isa gaafattu isin immoo. Anillee isiniif hin qabu. Itu jalqabde hoo xaaxaa keesseen zibte yaadi. Mo'itti godhadha wanti xaaxaan jiru wangeelli ifa. Rakkoon qabu. Guyyaa karraa kana booddee argachuu dhabuu dandeessu maaltu beekaarra galgalaayyuu dhufuu danda'a Yesuus. Wangeela Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 1 lakkoofsa 6 akkas jedha maqaa Kiristoos nan dubbisa akkas jedha. Yesuus itti fufee barattoota isaatiin garaan keessan hin raafamiin Waaqayyottis amanaa anattis amanaa mana abbaa koo keessa iddoon jireenyaa baay'eetu jira. Utuu hin jiru ta'ee isinitti nan hima ture. Iddoo jiru sana isiniif qopheessuudhaaf nan adeema. Yommus dhaqee iddoo sana isiniif qopheessuuf iddoodhuma ani jiru sana akka jiraattaniif deebi'ee dhufee tanan gara ofii kootti isin nan fudhadha. Lafa ani dhaqu karichis achi geessuu ni beektu jedhe. Lakkoofsa 5. Toomaas immoo yaa gooftaa eessa akka ati dhaqxu hin beeknu. Karichis immoo akkamittiin beekuu dandeenyaa jedheen. Yesuus deebisee karichi dhugaan jireenyis anaani. Anaan yoo ta'e malee eenyu iyyuu gara abbaa hin dhufu jedhe. Asirratti xiqqoo ibsuu barbaada. Sanittidha. Asirratti obsi. Asirratti carraan manaaf kennameera koostaati. Akkasii miti qoy waan na dhibe jiraati waan na dhibe naaf ibsita tokko tokkoon irra deebi'ee. Kanaafuu erga ibsee booddee waan gaafisitti ta'e immoo gaafattu. Okay, ibsi ayyeeture. Lakkoofsa tokko irratti yoo ol deebine mata dureen isaa maal jedha? Yesuus karaa gara abbaatti geessu ta'uu isaa jedha mata dureen isaa jechuudha. Yesuus karaa gara abbaatti geessu ta'uu isaa. Lakkoofsa tokkotti immoo ol deebi'ee maal jedha Yesuus barattoota isaatiin Yesuus itti fufee barattoota isaatiin garaan keessan hin raafaminii Waaqayyottis amanaa anattis amanaa jedhe. Kanarraa tokko tokkoon akkanaaf galaa deemu tokko tokkoon irra haasofnu. Yesuus itti fufee barattoota isaatiin. Ustaaziin xumurre kaa. Dhaqee tokko tokkoon naaf galuu jira qoy maal yeroo takkanaa dubbistee mi maal afaan oromoo. Xumuree ergasii gaafattu qoy. Ani akkasitti yoo isin ibsaa deeme malee ta'u kaa wanti ni wal nu jalaate rukutaa malee. Naaf ibsita gaafii waan natti ta'e lakkoofsa tokko irraa si himeeti walitti qabdee naaf ibsita. Gaafii isinitti ta'e. Tokko Yesuus itti fufee jedha. Dura maal dubbatee itti fufee takka jedhii qabi lakkoofsuma tokko irra. Lammaffaa barattoota isaatiin jedhe. Si maaltu keessatti galche? Afuraffaa lakkoofsuma tokko irra jira beeki. Garaan keessan hin raafamin jedhe. Maal ta'anii garaan isaanii raafame? Shanaffaa Waaqayyotti amanaa jedhe.
waaqayyo isa kam kan itti amanaa jedhe kun anattis amanaa jedhe jecha sii jedhu kana maa fayyadame anattis maa jedhe egaa inni waaqayyoodha ta'e waaqayyo lamaa miti waaqayyo kan tokko waaqayyo itti amanaa erga jedhe maaliif anattis jedhe isa hoo maal jedhan itti amanan barattoonni maal jedhan itti amananii jiran ayya shan hin baay'istan garuu yoon dagadhe immoo yoo yaadiin faattis ni haguutan gaafii sin gaafattan gaafii tokkoffaan Yesuus itti fufee jedhe maal itti fufa isa jedhuuf dubarratti deebitanii 13 irratti dubbisuu dandeessu garuu wanta barattoota isaa dandeessu miti kana dubbisaa deemi malee ati akkana jedhee dubbatee jira jalqaba jedhi dubbisi dura kanan ibsee ka'a laa 13 isa waan itti ajamuuf yani waan 13 isa waan itti ajamuuf duuba deebi dubbisi wal dhaggeeffachuun yoon jirre akkasumaan koo wacoota abaysa yaadi anamma manaa fi hammoo fi agaa yaanni waaqayyo naaf sen dubbadhe malee isaanii gaafii dhibba na gaafataniif dhibba deebisuun fi dhabuu danda'a. Masi inta janaan nageen itti rakkatin maaliifi waan si galee rakkatu waan si galee modhiisa. Yaadi gidduun seenin ofii isheetti seente wanna ta'eef dhimma isheedhaa dhiisi yaadi ጭንቀት እኮ አያስፈልግም Angela kallalam free taaneti garuu kana sin jechuu barbaadu gaafa na dubbadhu akkana jalan dubbanne ustaazni because ana siitiiti suuta jedheetiin akkanaa fi futtan deebisaa fi jira dirqama wanta inni na gaafate san hunda garuu amma naaf fi tokkosa ta'u lama kanarraa kanaaf immoo atis waan hubatte ibsitaaf amantoonni biraas immoo galaan ibsuu fi danda'u sokkee normaal Animo asirratti akka maxaafni qulqulluun jedhutti kudhumaa afur kanarraa gaafa isatti himu barattootaan Yesuus Kiristoos waan jechaanii ture yookiin immoo abdii abdachiisaa ture qaba. Barattoota isaa jechuudha. Innaa abdii abdachiisaa ture qaba. Yesuus Kiristoos immoo akka deemus itti himee ture. Akka gara abbaatti ol bahullee itti himee ture. So maal godhee waan kana itti himaa turee fi gaafa Yesuus Kiristoos biraa ol fudhatame akka isaan hin raafamne. Akka barattoonni sun hin raafamne yookiin immoo akka barattoonni sun hin dhiphanne. Yookiin immoo gooftaan keenya nu jalaa du'eera gooftaan keenya nu jalaa ol fudhatameera jedhanii akka barattoonni sun hin raafamnee fi maal jedheen Yesuus dursee isaan abdachiise jechuudha. Isa kana waadaa isaaniif galee jechaadha. Akka isaan hin raafamne Yesuus Kiristoos gaafa deeme maal gochuuf akka deemaa jiru iddoo qopheessuufiif akka deemaa jiru isaanitti himaa jira jechaadha. Iddoo kam iddoo jireenya kam iddoo jireenya bara baraa isaaniif qopheessuudhaaf akka deemu isaanitti himaa jira. Eenyutti barattoota isaa sanatti jechuudha. Gaafa ani deeme gaafa ani isin biraati sokke hin raafaminaadha. Anattis amanaa waaqayyottis amanaa mana abbaa kootii keessa iddoo jireenyaa baay'eetu jira. Itoo hin jiru ta'e dursee isinitti himaa jedheeni jechuudha. Kana jechuun abdii abdachiisaa jira. Gaafa ani deeme deebi'ee waan hin dhufuuf deebi'ee dhufee waan hin isin fudhatu. Waan an jedhin dhageeffannee jiru. Sagaleen koo jira jiru. Irratti isin ibsaa jira ustaas. Dirqama koo akkatti yaadda sanitti si deebisuu dhabuu danda'ani baay'isoo. Kanaaman akkati barbaaddu sanitti si deebisuu dhabuu danda'a. Akkanaaf ifettan deebisa. Waaqayyotti amanaa anatti amanaa jechuun maal jechuudha mee? Tarumbicha deebisatta biraa dhiisiti. Si dhufee jira obsi ustaas. Waaqayyottis amanaa anattis amanaa jedhe. Fakkeenyaaf yeroo baay'ee isinii maaliif waaqayyotti amanaa jedhe Yesuusii ana qofatti amanaa maaf hin jenneettu. Dammoo asumarrattuu immoo anillee kan gaafiyyuu isin gaafadhu Yesuus Kiristoos otoo aboo tokko hin qabne otoo waan tokko gochuu hin dandeenye ta'e akkuma isin jettan sanuu otoo Yesuus Kiristoos humna waaqummaa qabu ta'e anattis amanaayyuu jedhee of bira hin buusu jechuudha. Garuu Yesuus Kiristoos maal jedhe amanamuu gaafiin kiyyaa yaa mucayyoo akkasii miti gaafiin kiyya sirriitti hubadhu sirriitti hubadhu mee akkasii siin galle qoy yeroo takka kana dhageeffadhu. Si dhageeffachuu jiraame. Waaqayyotti amanaa gaafa jedhu. Waaqayyo meeqa jira? Kan itti amanan. Waaqayyo tokkicha jira. Okay. Waaqayyotti amanaa jedhe waaqayyo jedhanii itti amananiimi? Yaa. Anattis amanaa gaafa jedhu hoo inni kun hoo eenyudha? Anattis amanaa kan jedhu kun hoo eenyudha? Kan lammaffadha kun. Yesuusiif abbaan tokko aniif abbaan tokko dheera koo Yesuus. Maaliif addaan baate reenyi? Tole akkas taanaani akka ati jette kana Yesuusiif waaqayyo tokko yoo ta'e waaqayyotti amanaa jedhee anattis amanaa maa jedhee lama gonni kun. Ikkoo anattis lama miti kaa akka ati yaaddetti lama ta'uu danda'a akka macaafatti garuu tokkodha. Jecha afaan Ingiliffaa keessa ende kan jedhamu san yookaan ammoo afaan Abroomifaa keessatti isaan suni waan tokko irratti hin dabalamu. Fakkeenyaaf amma anis yaadiinis jedha. Anii fi yaadiinis jedha.
Saan ka dabalamtu waan biraa ibsuu keessatti. Ikkoo kinoo Malee malee asumatti waan turaa irratti waan biraa ibsuu keessatti fayyadamamti waan jechuudha. Saan sun qubeen saadhaa afaan Oromoo keessatti. Anattis jedhe. ikkoo gaduma hidhanii kinoo asirratti ukkooyyuu jechuudha bar. Ani abbaa keessaa abbaan ana keessaa hidha bar. Gadi siixanii yoo dubbistan jechuudha. Inni sun rakkoodhaame sun ani isin keessa isin na keessadha sun rakkoodhaame sanitti deebita. Jecha kana ibsi ati Waaqayyotti amanaa jedhtayi Waaqayyo tokkicha jedhanitti amananii. Anattis maa jedhee eegaa inni Waaqayyo erga ta'e yookaan anatti qofa amanaa jedhee dhiisuu qaba yookaan Waaqayyotti amanaa jedhee dhiisuu qaba. Anattis maa jedhee. Namni Yesuusitti amane Waaqayyottis amane namni abbaatti amane ilmattis amane jechuudha. Waaqayyoo fi abbaan tokko waan ta'eef garaagarummaan qaban anii fi abbaan tokko hidheera bakka araatti na xifta zaggaa koo. Ila xiyyaaqee asfalti. Ayyee asumarratti amma anatti Waaqayyotti amanaa jechuun Waaqayyo jedhatti amanaa jechuudha. Kunna waan nama dhibuu miti. Anattis amanaa gaafa jedhu dhagaye meeroo takka. Anatti maa Waaqayyotti amanaa jechuun kan waami Waaqayyotti amanaa jechuun Waaqayyoon akka Waaqa ta'etti amanaa jechuudhaami. Yoo Yesuusitti amante Waaqayyottis amanta ka. Yesuusitti amantu taana. Jechicha siin jechuun jira jechichi. Waaqayyotti amanaa jechuun hiikni isaa maal jechuudha? Waaqayyo akka Waaqa ta'etti amanaa jechuudha. Anattis amanaa jechuun ammoo gaafa jedhu Yesuus anattis amanaa gaafa jedhu barattoonni isaa maal jedhanitti amanan? Maal ta'uu isaatitti amanan? Waaqa ta'uu isaatitti amanu ka. Waaqayyoo fi Yesuus tokkodha. Abbaaf ilmi tokkodha. Garagara baasuu dandeessan. Hayyee tole Waaqa ta'uu isaatitti amanan kan jedhu macaafa keessa naa kennime. Maal jettan? Yesuus anatti amanaa anattis amanaa jedhee ati Waaqa ta'uu isaatitti amanan jette mee macaafa keessa bakka biraadha deemiti. Bakka biraadha Waaqayyo ta'uu isaatitti amanan. Bakka biraa wanti nu oofu hin jiru ustaaz. Amanan kan jedhu naa kenna. Barattoonni Waaqayyo ta'uu isaatitti amanan kan jedhu jechuudha. Ani sii baasa rakkoon qabu garuu bakka kudhan seeniin amma asumarratti walii gallee too dabarra. Dandeessu jechuudha. Ayidallam ani nan danda'a jedhee miti baran hamma naaf galee malee nan danda'a jedhee miti hamma naaf galee dubbisaa jira ani sitti amma wolof qabuun barbaadu siif galee ani wallaaltuudha garuu amma. Anatu siif kenna ani jechi kuni. Garee kan. Qonni ishiin isa qabe waan yaadu. Abbaaf ilmi tokkodha garaagarummaa hin qabani akka yaada keessan akka ati barbaadde san. Haasawa Yesuus guyyaa tokko taasisee halkan gaafa qabamuudhaaf deemu. Na dhagoo jirtaasa? Qonni ishiin kee qabaata. Hin dhagaamaa yaadi sagaleen koo jira. Amma ni dhagaame. Okay, tamam. Amma dhagamu jira jeche? Yaa amma ni dhagaama. Okay, ayyee tole. Eegaati kennuu hin dandeenye amma. Yesuus Waaqa ta'uu isaatiitti barattoonni amananii jiran kan jedhu erga naaf kennuu dhabdee ana ammoo waan biraa siif kenna. Aniif abbaan tokko jechuma Yesuus keessa. No, qoy. Injira. Qoy. Ustaaz no. Erga kennuu dhabdeef no. Okay, yoo jiraate naa kennaa ka. Keessa jira. Okay, Yohaannis 28 irra. Galeen kooti yaadi. Yohaannis 20. Yaadi. Kan keessa jira masi kan isaanii tokko kutaa jira amma dhufe. Sagaleen koo jira moo hojjoo? Amma dhufee jira. Sagaleen kun jira? Amma dhufee jira. Amma ni jira miti? Yohaannis 28 irra jira. Bartoonni amanuu isaanii. Mee naa dubbisme bartoonni amanan kan jedhu naa dubbisme. Yaa Toomaas bartoota keessaa tokko akka ta'e beektu miti. Laa ani waan ebalu dubbatee miti jechicha maaf dubbatee isa isaan itti deebi. Yaa amanuu isaaniiti akka inni Waaqa ta'e amanee amma fakkeenya. Kanaa miti akka jedhe. Gaafiin kiyya akkaataan jiru. Yesuus. Naan dubbisa. Toomaas immoo gooftaa koo Waaqa koo jedheen. Eenyuun Yesuusin. Tokkicha keessatti haasawame. Maal jedhanii akka barattoonni amanan dhugaa bahee jira. Bakka hedduutti dhugaa bahee jira. Maal mee ani waan akkatti amanan naa kenname.
Network na rabbishu jira jiru. Okay, dubbisi. Masih dubbisiif. Sagaleen koo jira jalqaba meeqa yeroo takka. Yaa jamaa sagaleen koo jira. Yaadi sagaleen barnatti Yeroo takka deebisu. yeroo takka ijoo. Sagaleen koo jira jamaa. Jira ustaaz eeyyeno. Sagaleen kukkutaa ustaaz baanee Dhaabaa deebinu. godha Baanee dhaabaa deebinu. beeku. Eeyyoo. Baanee deebinu moo? No jira. Wallahi ani hin beeku sagaleen na bira hin jira jechuu jira namma. Jirtu ustaazi sen. Jira alhamdulillah tuma. Okay. Yaadi sagalee rabbashuu jira. Yaadi maalidha? Buusi yookiin deebisi isaan buusi deebisi yaadi. Maqaa Yesuusii.